يوم اللي تانان إمو أبدا والله أم مختارين إنديس يوم اللي تانان أدنون باستر إسيني ميتي إسيني أدو ولي غندا كي سافر سو ميتي ماتين كوتو مختارين أدنون باسو سينيتي ما كان بي Sargino zare, sargino zare, sargino zare. Betamine wode shallo, fekere shallo, aramaltu tae. Yeyin sare nyate, sare yeyin nyate, aramaltu tae. يا ربي أسمع كباي فيديو كهيجت يا رب تنقرقار يا رب جمع أمتك أنا سداد يا رب تجمع أمتك أنا الراقب يا رب أكما يا كبر ياك يا أسمع باي فيديو كأيوة تبيشان نقرقار مي ربي نقدام هذا راكيس أشوف كم جرت ورد صوتا في كم جمت تكي يعني جرقنا ربي سين اللي بقى جراتني بكم جرتي الناجيني سين فانا جرات جتة والله بالله مختارين إيسو نديسو تبر نديسو أنا مثلا كنت أقول أرجع مختارين نديسو قاعدين انتو شال تربي وبسسي واقد أنا كذا بري ربع إيرا بري ده الدنيا رومينا إيرا قراش سافوك كساسا دايوس سافر ده هيرونجو يجولين باي ما ننجبكت هنا أتديسي هنا أتزبنا كور الدري كيس جرت هنا نانجتة إيسا إيرا بريدة تنهيرو مينا إيسا غاهن غبطو مريكي سنغوتو غبطو جئے يوتيوبيك يجلق أبا كاسي جلق أبا رسو قدبوتن يرقفتن كيسا فيرو لايفي سينا ترسن أكا جايبا غرسا ترجو لكي نأغو ديدن نأغيسن إيرو مباريدة فلتو أما جايون كوني دوئي بدا مالي مختارين نيسو التتبقى دوئي بدا مالي أني مختاري يو إيسي جيريني إنك أبو جيريني كي مختار جتي بو جرتي يقادو بچوفي برين قد وقافت أنا فكاتي وليفني رجاني أرارا بوساني إذا جري ولينيفني أكسات كوبات أبجات ربي ليش مختار كسقوطة ليش إجولين تكتكو مالجت ويكتو إجولين تفتوكني جرتا ورا كومنت أنا ورا كومنتي كذا عذاب قال لو قارب بس انتو نوم دي ميديا كان راغبه أمة كومنتي كوفا أما مالجي أم بس إجولك إماموتك يا لو قارب بكم نسو كاراسين كباغار مالين علينا كسافو جيراني أمفانا ما كساقلني عارون برباشيسو إجولين تكتكو وقمر كان أرام فاجر لو قارب مالجي ويكتو أتي مجتي كذا وتوشين برمسة براتو برمسة أدكوتة فوتة يا مختار انت لك كسقوطة يا مختار يشو جرتاي أك أمفاك يا تاني مال يشو بربادة جالتم بقى مختار التيرمته مختار بقى برمسة كيسا شيء بوته وقارب بيت التبوت وقاسن التمو في وتات إني برات إيه سجيمه إني برات دفتري سا فنيسة ديجري سا دبلوما سا فيت إيه وانهم دا سا فيت أتى بفهمه غفيات أو في الركعات أمريكا إيه أما إيه سجرا وده بي عربها وده دبي وده سعودي وده الكويت كل هندو ورمى بفهمه بر أما الأجارة بس أنت من الرجال نجول لهم بي عربها جول لهم كتاك ولا فيت بفهمته كنافو جالتون كتا سدتي أدان كتونشة بقودة بق إنجا سدت كينيا بقين مبايته بقى كتا سدي كتا أفرو بقى ما عارفي بيتي براتة أمرته هوجيك أبدو بيا يو أتي يو براتة هوجي أرجعتشو دندس يو أتو براتة اتبقتشو دندس ماله بيا كنيا تبانو سبارتشو دي أجتوك بيكم سسيفا يلف وفي كيف بيكا تاوف ماله وجتا تعجته يا قدت نعم مراسك وجتا تاو قالوا مو كتا أفرجينيا بق أفريجون بايتي بر ما كأكي بران بق أيسي برمس ليزا ودي براشار تالي ما كأكي سنبريس وبران ليزا ده ما بيعرفه ما نقطع ولا ما في تكون بيعرفه تاجر كتو بتاجر رما وركوتا سدي برانس وركوتا ولا ما براتنس ولا ما كتة تاجر ما كأكي نبرسنا وان بربان فيسبوك رت برسيني ما تنفن أكو وركوتا ولا ما يجود عمري أنيو جبرة وركوتا ولا ما في إنغو يومينا وقاربي كنافو namoonni baay'ee waa'ee caaltutti waan dhiphattaniif kana isinii kaasee barumsarraa adda kutee rabbiin si haa kutu kana maaliif si haa godhu keessaafuu ijoolleen koomentii jaarsaaf jaartii gidduu galtanii badaa nama dhaabaarii naame dhugaa rabbi isaan gaabbitu amma isaan baru walitti xalaara mammallee
yeroo tokko ammaas ni yeroo isaan waliin san yeroo dura barreen gaddaa yeroo muktaarra akkasuma intala kana gosachuu jalqabe dhiisaa walitti araaramuu danda'u dhiisaa gidduun fiigiinaa siniin jeenan na diddanii jarri shan jaayuun geenye jaarsa jaartii akka maal godhara adda bahuu hin danda'ani walitti deebi'anii jechuudha walitti deebi'anii araaramanii uummanni koomentii lafatti hafee gaafa caaltuu fi muktaar harka wal hungatan uummanni warrummaan duraan rabbi si haa galabbatu jee har'ammoo baga rabbi as galabbate baga rabbi walitti isin galabbate jedhee congratulation muktaar warruma duraan abaaraa ture beeki warruma duraaniiti beeki kanaaf hin dhabaarina haga dandeessan rabbii walitti isaan haa deebisu caaltuu rabbiin obsasiif haa kennu rabbiin sabiris intalli boori aariitti qabachaati dhiis muktaarin jette bara du'ee badamanii muktaarin hin dhiisotte asitti na kuttaman hin dhiisotte bakka namni du'ee baduurraan boo itti heerumuu furmaata dhugaa rabbiin namni du'ee baduurraa itti heerumuu haa heerumtu maal taatanii haa heerumtu qoy isin ijoolleen keessaafuu ijoolleen muslimaa shari'aan afur eeyyaman jenne maal nama baartu sin haa fuudhu maal godhare ani illee gubadhe bargidduu jala kanaatti dhugaa rabbii ani illee gubadhe anama viidiyoo isaanii argu akka malee gubadhe beektu muktaar kanallee baruma inni yemen taa'ee eenyu maqaan ishee kan inni dhukkubsatee fi suni eenyu maqaan ishee intalli sun ibboo kan amma yemen jirtu sun yeroo tokko muktaar dhukkubsatee fi baruma sanallee ani muktaar kan ilaalaa ture beektu ilaalaa ture amma yoo ana birallee darbeera anillee qaba amma otoo fira koo illee ta'e ija isa hawwaa ture dhugaa rabbi isinitti muktaar kana jechuudha malee durboonni muktaar hawwuu namni isa hin jiru caaltuun irsa bareedaa akkasitti heerumutti abaarsa qabdi dhugaa rabbi namoonni irsa bareedaatti heerumtan isin abaarsa qabdu abaarsa haadha abbaa akaakilee maaliif beektu yoo inni shamarra hawwuu baatellee shamarra baay'ee isa hawwa sinii galee shamarra baay'ee jireenya kee diiguuf isa hawwa amma intalli kun osoo muktaar hawwuu baatellee isheen hawwii guddaa keessa jirti hawwii jirti bakka muktaarii dhiisuu muktaarii heerumaa dantaa caaltuu jechuu jirti kanaaf maal jedhee bareeda isa hawwate bareeda muktaar isa habbo saidoof muktaar kana rabbiin akkumatti babbareechee uume yaayoni bar saidoo je muktaar je tokkomoo YouTube roota kana keessa eenyu dhugaa rabbi gurbaa kaa gara adaamaa sana amma fuudhee jira naf fakkaate amma badaa YouTube hojjetu tokko isa ijoollee YouTube roota keessaati nama 4 nama 5 akkas jara kana rabbumaan bakka waan hundumaan bareechee isaanumatu illee miidiyaa kanarra durboonni itti maraachuu jirti nuti maal goonare maal sinii gooname ammallee ofii keessa nama bareedaatti heerumtani maal goona amma caaltiyyee rabbiin obsasiif haa kennu dhugaa rabbeetti mucaa kee guddifadhu yoo fuudhee somaa miti lamaan keessan haa bushuu hin danda'amu muktaar lamaan keessan bushuu hin jiraachifata aizosh rabbi obsasiif haa kennu dhugaa rabbi baay'ee ulfaata obsuunsa